السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر الأواخر من رمضان. باتي رمضان الرا خرنا بودا اتجيني جر. أكاسيمي؟ الحمد لله. بقى ربي نتينوجي. بليتي تيتا إسلاما وبلي سخيا خي إسلاما. يرون ربي نوخنتون. يرون ربي نوخنتون تكور. باية تكور. عمرين تنيا وجاجاتم خاك كان ديرتي. أمن غينيا جاتشو. Yeroo xiqqoo tana keessa rabbii yeroolee baay'ee yeroo xixiqqoo baay'ee yeroo baay'isee akka nutiin kun uummanni duraa caalluuf jecha rabbiin nuu kanne. Kana keessa yeroo akkaan bareedduun rabbiin nuu kanne ashrul awaakhir min Ramadaan. Kurnan boodaa baatii Ramadaanaati. Kurnan boodaa baatii Ramadaanaa nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi afdalu khalqillah irra caalaan namaa katee rabbiin waan kutee fi waan hafes si araarame jeen. Keessa waa hundaa'u rabbi dhiiseef san nabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi akka jaan akkam ta'an haalli isaanii akkam ture oggaa kurnan boodaa seene jaan. أحيا ليلة هل كان ساني جراجي سجن هرفول كان وإيك أذا آلة والرئيس هاني دم سجن دعاء جبات ذكر جبات نبي صلوات ربي وسلامه عليه كان أجود بالخير خير خيستي أكن جرجرها صدق أتشو خيستي وما خير جان خيستي وكان أجود ما يكون في رمضان وكان أجود ما يكون في عشر الأواخر جان مس إرهدوخا أرجمار آنستي hojjechuudhaanis ta'e itikaafa galuunis ta'e hojii khayrii heddummeessuu keessatti kurnan boodaa kana keessa hedduutti fayyadama. Obboleettii tiita Islaamaa obboleessa kee waan takkaan sii dhaama. Haajaa hedduu qabda boo amata waggaa dabre kana keessa waa hedduu si mudate tarraa maganfachuu qabdu baay'ee jiratu. Waa hedduu atiin kun umrii tanaa waa hedduu si eeggata waa hedduu feeta waa hedduu bakka takka ga'uu feeta. Waa hundi rabbii malee rabbiin gargaarsifattu malee rabbirraa qajeeltu malee sa'aa qeebalamtu jedha tana fayyadamtee aqila qabaattu malee if gamaggamtu malee if qorattu malee daftee ifii kana abdeetiif gootu malee akkuma sooftiweera tokko kabarritti dabree akkas taate yoo teessise gizee hundaa hoo ati yeroo mara ati hin taatu jechuudha. Umrii tana keessa waa hedduu si feesisa waa hedduu rabbi irratti haajamta sa'aan ati akkaan rabbi keetii waa himatu sa'a tana. Yaa hafuudhaaf heeruma barbaad sa'aaratti yaa rabbi abbaa manaa gaarii naa kan yaa rabbi abbaa manaa akkanaatti rabbitti himatu sa'a tana sa'aan ati akkaan yaa rabbi intala akkana jettu ammaan tana hiree tana yoo fayyadamte waa hedduu milkooyta nama hedduu ka milkaa'ee garree waan ta'eef gowwaa taatee fitti hin gowwoomin irra hamaan namaa nama ifiif dhee sa'a tana keessatti khayr rabbii keetitti waan hin taaneen waree adda addaatiin akkanuma sa'aatiin gubin itti fayyadame. Waan hin si himurraa obboleettii ta'e Islaamaa obboleessa kiyya kee Islaamaa. Kurnan boodaa kana keessa zikrii yoo dandeessi itikaafa. Yoo fi itikaafnis yeroo ammaa tanaa keessatti akkuma hin danda'amne ta'e rabbii keetii wajjin zikrii sunnaan takkittiin salaattu darajaan sii guddaadha halkan lafa ol kaatee jechuudha. Halkan leelatul qadrii harkatte jechuun ammoo du'aayii guyyaa kurnan kana keessatti jabaatte jechuun halkan leelatul qadrii harkatte jechuudha. Halkan leelatul qadrii harkatte jechuun ammoo ati rabbi biraa waan guddaa harkatte jechuudha. Rabbiin quraanaan dubbateet leelatul qadri khayrun min alfi shahr leelatul qadri amata kuma takka irra jechuun baatii kuma takka irra caala jaan. Baatii kuma takka jechuun ama 83 fi baatii 4 jaani. Ama 83 fi baatii 4 nama halkan rabbi dura dhaabbachaa bule nama ibaadaa godhachaa jiraate akkasii harkatta. Ka duniyaa carraaqqachaa jiraatee miti. Halkanii guyyaa rabbi dura dhaabbachaa jiraate akkasii rabbi bira harkatta badhaasa rabbi irraa ta'e. Umrii teenya gabaabduu tana keessa guyyaa akkanaa kana walitti guurachuu danda'uun ammoo aqilummaadha. Abshaalummaadha. Kottu mee haatti fayyadamnu. Yaa Rabbi keenya haa jennu. Haajaa hedduu qabna duniyaa fi diiniin isaatti himannu. Yaa Rabbi ilmaan gaggaarii naa kanne haa jennu. Yaa Rabbi haadha manaa gaarii naa kanne haa jennu. Yaa Rabbi jiruu gaarii naa kanne haa jennu. Yaa Rabbi arraba kiyya kana ka zikrii godhu. Yaa Rabbi kiyya anaa kana warra jahannam nan godhin haa jennu. Guyyaa kana keessa nama baay'ee kuma baay'ee lakkaa'amu rabbiin ibidda jahannam irraa xaqa jaan kan rabbii warra jahannam godhee dabarse. Sababa sanii rabbiin jahannam jalaa si baasuun mala. Kottu haa rabbii keenya wayi waan nun siin jaa. Quraana qara'uudhaan, zikrii godhuudhaan, rabbii keenyatti harka ol qabuudhaan, sunnaa baay'isuudhaan teenya rabbii keenya kophatti akka nabi Zakariyaa fatti yaa rabbii keenya inni rabbii fi kadhachuudhaan akka ambiyootaatti rabbii keenya kadhachuudhaan sa'a teenyatti haa fayyadamnu akka rabbi irraa milkooynu isiniin jenna. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.